بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya, waa afur sababaa tujaarummaan namaa taati. Waa afur rizqiidha namaa fiddi. Afuran irraa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akkaataa itti rizqiin dhuftu asbaabaa fi sababaadhaan nu kaa'e. Asbaabaa fi sababaadhaan nuuf kaa'e. Mee waa afur tan sababaa tujaarummaa namaa taatu, tan sababaa rizqiidhaa namaa taatu waliin haa dhageenyu. Yeroon jirrus baatii Ramadaanaati. Guyyaan jirrus guyyaa 7ffaa bara 1447ffaati. Hundaanuu warra waliin barakata Rabbi nu haa godhu jechaa, waa afur sababaa tujaarummaan namaa taatii, sababaa durummaan namaa taati. Rabbi subhaanahu wa ta'ala, obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, nu waliin turaa isin jenna. Tokkoffaa, wanni sababaa tujaarummaa namaa ta'u qiyaamul leyli, halkan dhaabbachuudha. Halkan Rabbiif salaatuudha. Salaata halkanii subhaanahu wa ta'ala, akkuma salaata taraawiyaa qabdanii harkaa ol qabdan, salaata tahajjudaatti halkaniis inshallah fi Ramadaani wa fi ghayri Ramadaan, wanni sababaa tujaarummaa namaa ta'u qiyaamul leyli, salaata halkaniiti. Lammaffaa, kan lammaffaadhaa, kasratul istighfaarii bil ashaari, yeroo hiraabaa istighfaara heddummeessuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala wa bil ashaari hum yastaghfiruun. Sifamtoota hogguu dubbatu yeroo hiraabaa araarama barbaadan jaa. Warri sababaa durummaadhaa, sababaa tujaarummaa namaaf ta'u yeroo hiraabaa istighfaara heddummeessuudha. Sadaffaan, wanni sababaa tujaarummaa namaa ta'u sadaqaa heddummeessuudha. Sadaqaa Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam anfiq yunfiq alayk, kannadhuu Rabbiin si kannaa jaa. Itti aansee ammaas wamaa indakum yanfadu, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti wamaa indakum yanfadu wamaa indallaahi baaq, wanni isin bira jirtu ni dhumti, ta Rabbi bira jirtu ammoo hin dhumtu jaa. Afuraffaan, ganamaa fi galgala zikirii heddummeessuudha jaa. Ganamaa fi galgala zikirii heddummeessuudha. Tokkoffaan qiyaamul leyli, lammaffaan kasratul istighfaari bil ashaari, sadaffaan sadaqaadha, afuraffaan ganamaa fi galgala zikirii godhuudha. Wanni afuran kun sababaa tujjaarummaa, sababaa durummaa, sababaa miskiinummaa keessaa ba'uun namaa taati. Ni dadhabne malee warri dandeessan carraa kana irratti hiifachuudhaan durummaa Rabbi irraa fudhadhaa isin jenna. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.